Waan tokko injifachuuf jalqabne dhiisuu hin qabnu. Hojii jalqabdee addaan kuttee qabdaa? Maali? Ani maaliif hanga har'aatti hojii itti milkaa'uu dhabe jettee gaaffii ofitti kaafteetta? Maaliif hanga har'aatti akkasiif milkaa'uu didee yoo yaaddee beekta? Yaaltee dhiiste. Mul'ata kee haalota si mudatanii gad jiraachiste. Mul'ata kee tilmaama namootaa hin jijjiiru. Hojiin kee eenyu caalaa ulfina siif kennuu danda'u isaan hubadhu. Ofitti amanamummaatu sitti hir'ata. Gochuu nan danda'a jechuutu si keessatti sinsinnaa'e. Hojii jalqabdee addaan kutuuf sababa hedduu tarreeffachuu dandeessa. Mee gaaffii tokko si gaafadhu. Sababni kee maali? Maallaqa dhabuudha? Nama gorsee karaa sitti agarsiisuu danda'u dhabuudha? Namoonni naannoo kee jiran hojii kee sirkatti uffachuudha? Kallattii ati eeguuf hin eegneen bu'aa ba'iin sitti heddummachuudha? Na dhaga'i. Sababni kee kun ga'a miti. Sababa yeroof si danqu ta'uu mala. Sababa hojii kee sirumaa addaan si kuchiisu garuu ta'uu hin danda'u. Sababa gahaatti ittiin mul'ata kee gattee dhiistu miti. Maaliyyuu ta'u sababni mul'ata nama gachiisuu danda'u addunyaa kana irra hin jiru. Jiraachuunis irra hin jiraatu. Hojii kee hojjechuuf, mul'ata kee milkeessuuf, kaayyoo kee galmaan ga'uuf haala mijataa dhabuu dandeessa. Haala mijataa eegda taanaan garuu yoomiyyuu waan yaadde bira ga'uu hin dandeessu. Haala mijataa dhabuun namoota lakkoofsaan hedduu ta'antu wal fakkaatoodha. Haala mijataa uumuu dandeenyaan garuu namoota hedduu keessaa nama addaa taata. Addunyaa kana irratti haala mijataa argachuu caalaa haala mijataa uumuutu salphata. Mul'anni kee maali? Maal hojjechuu barbaadda? Kaayyoon jireenya keetii maali? Yaada kee keessa kan jiru ija keen argitee harka keetti utuu qabattee kan sitti tolu maali? Hojii ati irratti deeggarsa dhabdee addaan kutte sun maali? Hojii ati eegaluuf jettee haala mijataa dhabuu sodaattee teesse sun maali? Hojii ati ani maaliifan kana hin hojjenne jettee yeroo hunda itti gaabbitu sun maali? Hojichi hojii ati dirqama hojjechuu qabdu. Hojichi hojii ati milkeessuu dandeessu. Hojichi hojii dirqama sirumaan raawwatamuu danda'u. Kutannoo qabaadhu. Mul'anni keessatti jiraachuu fi qabdu ta'uu isaa hubadhu. Mul'anni keessatti du'uu fi qabdu akka ta'e itti yaadi. Mul'anni keessatti aarsaa gurguddaa kaffaluu fi qabdu ta'uu isaa mirkaneessi. Haala si mudatuu gaditti of hin ilaalin. Mul'ata kee yaadi. Yoomuu nama haala hunda caalee argamu ta'uudhaaf hojjedhu. Gama hundumaan of qopheessi. Ga'umsa qabda. Mul'ata keef kan malu dandeettii qabda. Haala mijeessi malee ciistee haala mijataa hin eegin. Mul'anni kee muddama kee caalaa humna qabaachuu isaa hubadhu. Yaaltee siif milkaa'uu dhabuun matumaa abdii hin kutatin. Mul'anni kee mul'ata haalaan daanga'uu hin dandeenye ta'uu isaa ofitti dubbadhu. Tarsiimoo adeemsa keetii sirreeffadhu. Haga milkooftutti, haga gaafa bira geessutti, haga gaafa ija keen argitutti, haga gaafa addunyaatti mul'iftutti irra deddeebi'i yaadi.